isa kan jirtu kuna guyyaara kana gagaafi keessa irratti hundaa'un karaa salphaateetiin imeelii fi chaanala sasirrii fi seera qabeessatee akkamitti akka banattan isteeppi baay isteeppi sirriitti wantan isinitti agarsiisuu fi hanga xumuraatti osoo viidiyoo kana addaan hin kutiin daawwadhaan isiniin jedha. Egaan viidiyoo kana keessatti wantoota hedduu barattu jalqaba irratti imeelii akkamitti akka banattan isinitti agarsiisa. Lammata irratti immoo yuutuub chaanala sasirrii fi seera qabeessatee karaa sirriin akkamitti akka banattan isinitti agarsiisa jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana keessatti waa hedduu waan barattanii fi baay'ee tokkotti gammadduu irraa barattu jedheeti yaada. Amma ni eegallaa isa dura garuu kanneen chaanala koongoonaa subscribing godhe jirtan subscribe gochuun family keenya ta'an isin jedha. Yeroo subscribe gootan immoo mallattoo bilbilaa kan fuulaan jirtu kana cuqaasuun ol godhadhaan isin jedha. Sababni isaa immoo viidiyoon isiniif gadhiisu nama dursee ofii isaatiin akka isin qaqqabu taasisa waan ta'eef isin jedha. Egaan baay'een keessan hojii YouTube fi hojii online garaagaraa fa'aa furmaata bilbilaa garaagaraa duwwaa wal qabatu ni barbaadu adda addatti yoo ta'e wanti isin gootan chaanala koo keessa seenaatii gara playlistiitti as darba. Gara playlistiitti yeroo dabartanis wantoota kana gadi isiniif baasa. As keessaa fakkeenyaa fi hojii YouTube hojii wal qabatu barbaadu yoo ta'e kana keessa seenuun viidiyoo 20 ol kan YouTube qofaa ilaallatutu as keessa jira. Kanaaf egaa akka kanatti kaataa goreeyaan gargar qoodee waan hin jiruufi seenaatii wanta fedha keessan ta'e daawwadhaan isiniin jedha. Amma osoo yeroon gubiin amma ni eegallan isiniin jedha. Jalqaba wanti gochuu nurraati eegamu gara biroozara kiroomii dhufuudha jechuudha. Kiroomii keessa dhufneetu wanta amma isinitti agarsiisu hundasaa banachuu sirreeffachuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf egaa warri bilbilaan fayyadamtanii maal gootu jalqaba gara kiroomii keessa kottaa achii booda gubbaa kanarraa mallattoo tuqaa sadii jirti ishee kana tuqaa achii booda immoo kunoo akkuma gartan deskitoop saayit kan jettu jirti ishee kana oonii godhachuudhaan wanta isinitti agarsiisu hundasaa haalaan na hordofaa banachuutti sirreeffachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf egaa jalqaba akka kiroomii keessa dhuftaniin YouTube chaanalii keessa seentu jechuudha. YouTube chaanalii keessa akka seentaniinis kunoo akkuma gartan gubbaa kanarraati saayin kan jettu jirti bakka kanarraa ni tuqtu jechuudha. Chaanalii keessaa kanarra nuti tuqtu salphaatti banachuudhaaf adeemaa jirra jechuudha. Amma saniin booda gara kanaa isin fidaa as keessaa gaa akkuma gartan saayin jedhaa warra imeelii qabdan kanaan seentu amma gaa haaraa kireetii akkamitti akka godhannuun isin agarsiisa wanta ta'eefi kunoo kireet akkaawunti kan jettu jirti ishee kanarraa ni tuqtu jechuudha. Kan akka tuqtaniin for myself kan jettu filattu. Inni lammatarra jiru kan nuuf ta'u miti for myself kan jedhu isa jalqabaa kanaan filattu jechuudha. Akka filattaniin gara kanaa isin fida. Iddoo kanarratti wanti isin hubachuu qabdan waa lamatu jira. Jalqaba irratti kunoo kana create a new gmail address kan jettu ishee kana tuqa. Kana hin tuqtan taanaan imeelii kanaan dura qabdan akkasin verifaayi gootan isin gaafata waan ta'eefi ishee kana tuquu hin dagatina. Kunoo akkuma gartan kana yeroo isin tuqtan kana isiniif fida. Kana isiniif akka inni fiduufi kun akkana duwwaatee jira waan ta'eefi kana yeroo isin tuqtanii akka inni isiniif dhufu. Kanaaf ishee kana gaddaruutii hin dagatina. Jalqaba irratti gaa wanti isin itti guuttan maqaa keessan isa sirrii. Lammata irratti immoo maqaa abbaa keessan isa sirrii. Godha kana irratti dhuftanii immoo paaswoordii si'a lamaa paaswoordii wal fakkaata. Dijitiinsaa kan 8 ol ta'e quxurii 8 ol ta'u qaba jechuudha. Wantoota garaagaraa walitti makaa. Maqaa keessan wantoota garaagaraa walitti makuudhaan kireetii yoo gootan gaariidha. Dijitii 8 fi isaa ol ta'uu qaba. Kan namni gammatee bukkee hin geenye yoo kireetii gootan gaariidha. Kanaaf amma itti godheen isin agarsiisa. Isaan barreessitu yeroo imeelii barreessitan immoo baay'een keessan kana dogoggortu ishee kana akkanatti barreessuu hin dagatina. Kan nama hundumaayyuu tokkumadha jechuudha. @gmail.com jedha. Bakka kanarratti maqaa keessan galchitaniitu @gmail.com jettaniitu sarchii gootu sanii @gmail.com jettanii haala kanaatiin. @gmail.com jettanii haala kanaatiin yoo barreessitan malee isiniif hin dhufu. Kanaaf egaa akkanatti ergi barreessitanii akkuma gartanitti barreessee fixeetiin jira. Paaswoordii keessaan si'a lama wal fakkaataa galchuu hin dagatina. Saniin booda jala kanarraa mallattoo nekistii waan jirtuu fi nekist bakka jettu kanarraa ni tuqtu jechuudha. Achi booda gara kanaatti erginni isin dabarse wanti isin gootan lakkoofsa bilbilaa keessan isa sirriitti galchitu jechuudha. Kanaaf lakkoofsa bilbilaa keessan isa sirriitti galchitaniitu xumuruu qofaadha jechuudha. Amma kun akkuma gartan galcheetan jira. Saniin booda next bakka jettu kanarraa nan tuqaa jechuudha. Kan akka tuqeenii saniin booda gara kanaa dabarseeti jira. Amma maaltu maal ta'aa jira jechuudha. Koodiitu ergama jechuudha. Lakkoofsa bilbilaa kanarrattitu koodii naaf ergama. Kanaaf koodii sana fidee as keessatti nan galcha jechuudha. Kanaaf lakkoofsa bilbilaa itti galchitan sanammoo yeroo hundumaa isa sirrii fi isa sirriitti jiru ta'uu qaba. Sababni isaammoo YouTube chaanaliis kanumaan banneeti verifaayi goona waan ta'eefi wanta hundasaa karaa seera qabeessaaf ammaan dura banameetii hin beekne isa sirrii isaa yoo barattan gaariidhaan isiniin jedha. Maqaa keessanis ta'e imeelii keessanis ta'e lakkoofsa bilbilaas jechuudha. Kanaaf amma lakkoofsa nuuf ergame sana itti guuteen isinitti agarsiisa. Bifa meeseejiidhaan nuuf ergama waan ta'eefi yoo barbaannes immoo kool kan jettu kanatti tuqnee akka nuuf ergamu gochuutii dandeenya waan ta'eef amma koodicha nitti galcha. Amma kunoo akkuma gartan koodii itti galcheetan jira. Saniin booda kunoo verifaayi bakka jettu kanarra tuqee xumuruu qofaadha jechuudha. Kanaaf
koding kun seritana nada barsa amma kanaf kuno kuma gartan gara kanana da barsa tijra achi boda amma gara tumurati genye jira kanaf do kanarati email kan andura challetani bantani turta yokabatan recovery email bakajitu kanara galchuti andesu yon qabdante mo rokko hinkabu sani boda ga kuma gartan jiad lo takesan ni filatu echuda jiad lo takesan ni filatu sani boda do kanarati mo guyara lo takesan ni galchitu bak kanaratis akas ma echuda barad alo takesan hala kanati nergi galchitani gender bakajitu kanarati mo alafi ira to kesa adda bafachu barbada wante fi warin ira tatan male kan jedu kana filat lamo female kan jedu kana filat bechuda kana baye to kosal bada hala kanatin ergi creati gotaniga wanti gochun isinrati egamu bakanra next bakajetu kana ratu kudaychuda sanin boda next bakajetu kana ranna sin tuktani gara kanati isin dabar saychuda sanin boda ergi ni gara kanati sin dabar se get more from your number jeda sanin boda yes I'm in kan jedu ishe kana ni tuktu achi boda kuna kuma gartan salpati bana chat jerechuda tumure jerechuda ma youtube channel bana chu qofatu nuafa sanin boda kuna kuma gartan tumure jeratu wow amma gotu ma gotu ti wanti nuafa to ko hinjiru amma kara salpana kame takka youtube bana tan isin ta gagar sai chuda kana fe ga youtube channel bana chu daf wanti nun godu akuma gartan gara kana ofisi yatin no fide jira wanti fi gubba kana ramas mar la top profile kenya yero nun tuknu ofisatin email kenya itigalche jira yechuda kuna kuma gartan email kenya maka kenya hunda sati galche jira kanaf malgona create a channel kanje tu jirti salpa amati banna yechuda youtube channeli create a channel bakaje tu kanara yero nun tuknu kuna kuma gartan kanano video tijira yechuda you are creator journey begin jira yechira egan baka kanara ni tuktu get started bakaje tu kanara ni tuktu achi boda iddo kanara ti wanta sina daba fachu qabdan tu jira use a custom name kanje dufi normally kan andura kan emaili yero bantan ofisati kan inni fudatu jira kan afisin channel kesanif maqa itikennu barbaadan sanarra kuno asid oftanitu select kan jettu mirgara kan jiru kan afletu jechuda kan af kan tuqtanitu maqa channel kesanif kan tau maqa bareda itikennachu yandesu jechuda kan af akuma gartan create your channel name jedat jira iddo kan ra she kan mo tiki godachuti indegatina kuno akuma gartan iddo kan rat maqa channel kesani ni barre fatu jechuda anamma chalu meden kanumati barrese chuda tutorial if want if rakko hinkabu taking for the creative code etinjra sanin boda ga kuma gartan create bakajetu kanaran nantu kay chuda sanin boda kuno kuma gartan kananu fidai chuda logo channel kenya fi kanuftau do kanara kuma gartan channel korra kubba kanara logo ni jire chuda akana chuda logo ni channel kesani sura kenu tin yandesu ana fi want sin gotan adena tukudan filachuti yandesu chuda ammani wantan filadu akan filad enisi hala kanati nafase tijra kuno kuma gartan logo onko irna aftaye tijra iddo kanaratti mod uftanitu want singotan channel description kanjetu jirti channel description kanjedu kanarra uftanitu why channel isana kanipsu channel ke sanratti ojojettan fidden iddo kanaratti parestu fakenya funo kankora ilaluti ni dandesu ana ma fakenya fu why channel akoti iddo kanaratti barresetin jiraychuda kanaf akakanati chuda kan inni simfeedu kanaf namni ste youtube channel yero bantani ojegaltaniti campaign youtube channel kesa why mali akati adarraw bachuti nda bai salpate chuda ndo fe chuda okay ergi kanaf inneo gara kanati asdabarra chuda iddo kanarati add links to your site kan jedu jira iddo kanarati worre website ikabdan maqa website kesa ni iddo kanarati barrestan yokin my website kan jedu kana kanati isudan bakka kanadurati website kesa ni barrestu chuda amma mufakenya fi elsaitech.com kan jedu website ko tibare setin jira bakka naratti mo facebook page work abdam facebook page ke sa link isa fitani uftani to paste go to twitter work abdana kasuma customers mo do kan naratti mo worry instagram fi dam tan link instagram ke sa ni fitani ke sa ni to directly yero kan bra namni website ke sa ni ste facebook page ke sa ni do kan ra ordo fonda ya chura kuno akkanatti ra kan ni snif dalagu kuppa kan naratti banner kan ra snif ta ya chura kana bay peda namni facebook page ke sa ni ste wan kamini yu sen rodo futi nda wante kana biga kana hundu ma ka gutta tani ni jala kan ra ti save and continue kan jetu she kan ratu kwechula kana katukani ni wante tiniftau youtube channel isa serifi sera kabesati banatani jirtu ekula amma video kamitaka gadistani akani sin tagarsisu wow akuma gartani ga step by step hunda sayo tumure tijarechula amma boda ga video gadisu qofatun raigama isa draga akamitaka banner kana fa logo kana fa tigodatani mon bekta yote commentiratna baresa video bare direct sinif nandalaga
amma wanti gochuuti nurraa eegamu viidiyoo akkamitti akka gadhiisnu isin agarsiisa. Viidiyoo gadhiisuudhaaf baay'ee tokko salphaadha. Yeroo kamittiyyuu wanti isin gootan applikeeshinii fayyadamuu dandeessu. Applikeeshinii YouTube jechuudha. Play Store irraa applikeeshiniin YouTube jira. Bilbila nama kamiirrayyuu saniin booda wanti isin gootan YouTube keessa seenaa. YouTube applikeeshinii keessa seentanii salphaatti kunoo viidiyoo gadhiisuuf baay'ee tokko salphaadha. Kunoo akkuma gartan upload viidiyoo kan jettu jirti ishee kanarratti kuudhaan. Viidiyoo bilbila keessanirras ta'ee kompiitara keessanirraa qabdan gadi lakkisuutii dandeessu. Salphaatti yeroo gabaabaa gidduutti akkamitti akka guddattan, akkamitti akka monetaayizii godhattan waan hundumaa immoo isteeppii baay'ee isteeppii isinitti agarsiisaan jiraas ammaan duraas agarsiisaan jira. Kanaaf bakka kanarratti kuudhaan boom viidiyoo addanarraa qabnu filannee gadhiisuu qofaadha jechuudha. Kanaaf baay'ee tokko salphaadha. Akkanattidha jechuudha kan nuuni isteeppii baay'ee isteeppii YouTube chaanal isa sirrii banannee imeelii isa sirrii banannee hojii eegaluutii dandeenyu jechuudha. Kanaaf egaa wanti gaaffii isinitti ta'e yookaan immoo kan isin barsiisuu wanti dagadhee yoo jiraate waan kamiiniyyuu koomentiirratti koolaayitii ana gaafa kamiifiyyuu deebii isiniif nan deebisa isiniin jedha. Yeroo itti aanu gaawwanta kan isiniif qabadhee dhufu barbaada waa kamiiniyyuu na gaafachuutii ni dandeessu. Akkasumas immoo viidiyoo namaan dura isiniif gadhiisee wantoonni faayidaa qaban hedduu waan jiraniif galaatiif daawwadhaa baay'ee tokko irraa fayyadamtu. Yeroo itti aanu deebiin galagarrutti immoo gaa nagaa naaf tura. Isin jaalladhaa isin kabajaa. Kan isinii wajjin ture ana ilsaayidha. Baay'ee baay'ee.